Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan fayyaa keessanii mana keessan keessatti teettanii maaksii ajaa'ibaa fuula keessaniif ta'u dalagadanii kun quncee burtukaanaati. Kana booda quncee burtukaanaa hin qabdanii viitaamin C dhaan kan badhaadheedha. Hedduu tokko fuula keenyaa bareedaa namni fuulli keessan yeroo malee shunturuu namni fuulli keessan kun isinii guutuu hin taane akkana quncee burtukaanaa eega irraa nyaattanii gattanii booda bishaan daffaa keessatti naqnaa jechuudhaan. Qunceen burtukaanaa haa bishaatu eegneeti walitti deebina maaliif daqiiqaa qusachuuf TikTok yaada nama fixechiiftu. Egaa kun burtukaaniin kiyya sirri bilchaatee bishaan kallaarii an barbaadu diqqoo kallaarii gara booraatti jijjiiramee naa kenneera. Isa keessaa harree walitti deebina. Kunoo isa eega keessaa haree booda bishaan kiyya sirri danfuutti jira. Tokkoffaa irratti asitti Nescafe qopheeffadheera. Nescafeen fuula keenyaaf hedduu tokko barbaachisa. Maankaa shaayii tokkotti godha. Kunooti maankaa shaayii xiqqoo hin taatu waan ta'eef tilmaameetuma. As biratti ammootu nashaa itti godhan. Nashaa namni hin beekne hin jirtan. Daakuu boqqollaatii jechuudha. Yoo barbaadan viidiyoo irra isinii maxxansa. Sirriitti waliin gaagaa haga bilchaatuuf na harkaa kurfata. Jennee walii walitti deebina. Sirri waliin ga'eera. Haa inni danfee bilchaatee bishaan kun wal qabatu inni walitti dachaan kunooti walitti qabata na eegaa obsa. Kunoo sirriitti waliin danfee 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 wal nyaatee inni qara bishaanii sun kunoo akkana yabbuu kana ta'eera jechuudha. Saanii kana galabbatannee ammas walitti deebinaan. Kunooti kana fakkaata kunoo oo'aa jira. Oo'aa isaa keessaa baasnee waa isa dabalu isin mul'isa haa xiqqoo qabbanaa'u qilleensaa fudhatu jechuudha. Odoma garuu inni oo'a kanaan jiru waa tokko itti daballaa zayita zayitoonii xiqqooma itti godhaani yoo hin qabne illee rakkoo hin qabu Nescafe fi nashaa qunceen burtukaaniitu hedduu tokko bareedduudha. Achi booda ammoo wanta namni itti gochuu barbaadu oiliidhaa fi akkasuma ammoo dammaa sanillee itti goona wajjumaan. Kunoo as birattis amma qabbanaa'ee dhufeeni damma maankaa tokko xiqqootti godhadhaani asittis oilii tiyya xaphii lama hin geetti tanumatti godhaa. Live irra dibadhaanii warroonni ammoo live kiyya akka tasaan argine fuula keessan dibatanii daqiiqaa haga inni sirra gogoedde akkasi ofirraa quncittaa akkasuma sooftii xiqqoo dibattee kaatee sooftii ofi goote akkasi ofirraa quncisuu dandeessa. Fuula keessa hedduu tokko isinii bareechisaa maaksii bareedaadha maashaallah tabaarakallaa diba. Kunooti akkana dibattanii itti fayyadamuu ni dandeettanii lakkoofsa bilbila kiyyaa karaa WhatsAppii 0575224803 irra isinii deebi'a 0575482203 fayyaan faaya fayyaan dhabinaa. Baatulleesitti garaan koo warras banaa jiru ulaan koo deebisuus keessuma onneen koo wanna nama dinqu baay'ee amma akkamitti sitti hadhaa'ee dhisi murtii nama machaa'e. Dubbii waa'ee fatwaa kiyyaa kana ilaallata. Jara keenna hoo hin beeytan asirratti olii gadi oofaa jirra. Waattu garaa nu nyaate wallah. Ustaazota hoo ustaazota bebbeekamoo hoo nama rabbi fahmii sii kenne hoo akkana siyaa naa dhaabduun barbaada. Silaa rabbii jedhi share godhi jedha. Rabbii jedhii duyuutii walirra godhaa jedha. Wallaahi atamannaa viidiyoon kun qalbirraa na bahe jedhee yaada. Waa barbaada. Waa isinirra barbaada. Waan ajaa'ibaa wahii isinirra barbaada. Waan ani isinirra barbaadu. Yaa nama dogongora kiyya agartee calliftee hoo hin callisin. Yaa nama dogongora kiyya agartee calliftee hoo hin callisin wallaahi. Ani qalbii tiyya guutuu sirraa fudhu. Ila wanti kun akkana akkana jedhii natti dubbadhu. Yoo an dogongoree jiraadhe. Arra immoo wanti an barbaadu tokko jira laal. Dimshaasha ummati viidiyoon kiyya bira gahu kana guutuu. Walaa yuutuubii, walaa instagiraamii, walaa feesbuukii, walaa tiwiiterii, walaa tiktookii guutuun barbaada. Namni viidiyoon kun bira gahe ka tanaan dura na dhageeffattee waggaa meeqarraa hanga ammaa dabarsite rabbiin sitti haa tahu siin jedha. Silaa gartee mawdu'uni kun guddaa tahuun oolu khata'a kiyya. Dogongora kiyya keessatti yoo waa agarte. Akkaan natti deebiftu si barbaada. Dogongora kiyya keessatti waan san wajjin na dhibee ila tana dogongorte jettee akka natti himtuun si barbaada. Qax godhee sirraa fudha, wallaahi si jaaladhe. Waan kana duyootu godhaa waliin gahaa. Ani ustaazotaan barbaada. Dogongora kiyya irratti akka nan dhiifne. Rabbii jettee akka na sirreessitu. Wagga ani dogongoree viidiyoon kiyya dogongoraan si bira gahe yoo cal'ifte situ itti gaafatamaa beeki. Waa hunda asirra kaahee jira. Akkaan na gaafattaniin isin barbaada. فجزاكم الله أحسن الجزاء، ربي فوق المراد olitti isinii haa gahu. Nama duyuut godhellee, nama share godhellee, nama hatta like godhellee, يا ربي فاغفر له ولوالديه ولوالدينا مع والديه يا رب. Hacaaluu Hundeessaa. Qashtii qashtii. Artistii Oromoo keessaa eenyu dinqisiifatta? Hacaaluu Hundeessaa. Wallee isaa keessaa kam jaalatta? Eessa eessa jirtaa maal? Eessa jirta maaloo kootu? Ayyee, galatoomii. Mee kootu har'a anaa si gaafata. Artistii Oromoo keessaa eenyu dinqisiifatta? Alii Birraan dinqisiifadha. Wallee isaa keessaa akkam jedhamu jaalatta alaan? Anis biyyan qaba, biyya caaltu, biyya too Oromiyaa. Anis biyyan qaba, biyya kiyya caaltu, biyya too Oromiyaa, kan uumaan badhaatu handhuura abboodhaa. Biyya gootoowwanii, biyya hayyuu karaa, biyya bifleewwanii. ያለ አሁን ባሏና ሚስቱ የኔ ሴትዮና የኔ ሰውዬ ትላንትና ከተኙ አልተነሱም። እየተኙ ነው። ተነሱ፣ ቁርስ በሉ፣ ተመልሰው ተኙ። ምሳ በሉ፣ ትንሽ በመኪና ወጣ በሉ፣ ተመልሰው ተኙ። ድምጽ የለም ማለት ነው። ልጆቼን ይዘሽ ወደዛ ሂጂልኝ እያለች ባሉን እቅፍ አርግታ ትተኛለች። የኔ ሴትዮ የአረብ ሰዎች ማለት ነው፣ ነጮቹ ማለት ነው። የእኛ የራሱ ማታ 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 ከባሊዮ ጋራ ስተኛ ይወጣል። ሰውየው አቁሞ ወጥቶ ደግሞ ወደዚህ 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 ብሎ ይመጣል። ትንሽ አሁንም ከሴትዮዋ ጋራ፣ አሁን ከሚስቷ ጋራ ሲተኛ በዚህ ጋር ደግሞ ቡም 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 ይወጣል። አሁን ተመልሰው ደግሞ ይተኛሉ። እንደዚህ እያሉ ነው የሚተኙት። እንደዚህ የሆኑ ነው ልጅ የሚወለደው ኢትዮጵያ ውስጥ ማለት ነው። የአረብ ሰዎች ማለት ነው guys። የአረብ ሰዎች ቀን ይተኛሉ ከባሊዮ ጋራ። ከስራ ሲመጡ በሩ ዘግቶ፣ በልቶ ጨርሶ፣ ጠብ ልብሳቸውን በር ላይ ጠብ አርግቶ ባልና ሚስቱ በቀን ማለት ነው። በቀን short ለብሶ ለጥ ለጥ። እኔ ከዚህ ዱባይ ገብቼ ማለት ነው እንደ የኔ ሴትዮ ከባሌ ጋራ ተኛለሁ ብዬ እንደዚህ በር ዘግቼ ቀን ማለት ነው፣ ቀን ና አባቴ እንተኛለን ብዬ በር ዘግቼ እንደዚህ ተኛለሁ ብዬ ስዘጋ ማለት ነው፣ ትዕግስት ምን የሰራሽ ነው? ጎረቤት እኮ ነው። ትዕግስት እስቲ ጨው ስጨዋለሽ፣ ውሃ ማብራት መጣ እናንተ ጋ ውሃ አለሽ እንዴ? ቀን እኮ ነው። ቀን ከባሌ ጋር እንዳተኛ ነው የኢትዮጵያ ጎረቤት። እዚህ ቤት አሁን እዚህ አረብ ሀገር ማንም ስንብር አይልም። አንድ ሰው ሽንብር አይልም። ቅፍ አርግቶ ይኸው ዛሬ አሜሪካ ሆነች ዱባይ። በቃ አላየሁትም። ሰውዬ ነው ሴትዮ ነው። ሶስቴ ነው የነጠፍኩት አልጋ ዛሬ ሶስቴ። ነይ ገይሪ። እሺ ቀየርኩት። ጥዋት አጸድቼ ቀየርኩት። አሁኑም አጸድቼ ቀየርኩት። የእኛ ማታ ርብሻ ይጨዋሉ፣ እንነሳለን። ወዳ ወዲህ ብለን ተመልሳ እንተኛለን። ነጋ ወል አልነጋም፣ ተመታን አልተመታም እያለ ነው የምናድረው። ቀን ጎረቤት አያስተኛንም። ጨዋለሽ ቡና እስቲ ኑ ቡና ጠጡ። ኧረ ተው እስቲ በእናታችሁ፣ እኔ ከገባው ማለት ነው ድራሼን አትድረሱ። በቃ ቀንም ተኛለሁ እኔ ከባሌ ጋራ፣ ማታም ተኛለሁ ከባሌ ጋራ። አትመጡብኝ ለማለት ፈልጌ ነው። ትዝ ያለኝ አሁን ኢትዮጵያ ነው። Afaan Oromoo isinii qaxxara. Jarri Arabaa kun, yaa jara keenya, jarri Arabaa kun amma guyyaa amma roobni rooba oole har'a geetan. Rooba kana keessa amma jara kanan agarra ijiti har'a. Wal jala seenaniituma kun kootu kurruufaa oolan, hojii aan deeman hin dhufan, hojiin illee hin jiru samoona kana, kun riftii jaanii. Ganama hin kaan hin qulqulleessine, wal jala seenanii hin rafan, hin rafan, hin rafan, hin rafan. Hin kaane ammallee. Amma kun waan ta'ee barbaadu naa bilbilaa jirti. Warabeetan addaan kute. Biyya keenyatti gizee galle halkan gizee irsa keenya wajjin rafnu hidhiyyan garasiis. Iyya birmannee hoo deemnutti irraaffanne. Boru amma immoo guyyaa immoo gizee rafne yee koottaa buna dhugaa maal hojjettaa Tigist mi'a boonuu qicaa bishaan ni qabduu mee nun ciibsan. Kunoo amma irsi namittii tiyaa fi namittiin tantu efi kaleessa galgala ciisanii amma ammatti ittiin kaane zanaa jedhanii ciisan ijoo zanaa jedhanii zana fataa jedhanii kan ofirraa fana ciisan nuu ciisu mallee nuun kennitan isin haa qinqineessu kanumaaf Itoophiyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baga gammaddan shamarran keenya, dhugaa rabbii galatooma. Walla jazaan isin nuuf ooltan, dhugaa rabbii jazaan keessan jannata haa ta'u. Shamarran Oromoo hunda rabbi jannata isin haa kennu walla. Rabbi isin haa gammachiisu walla. Walla jannataan rabbi isin haa gammachiisu. Shamarran teennata Oromoo rabbi jannatal firdawsin isin haa kennu, dhugaa rabbi. Dhugumarraa beek immoo kana. Sababni isaa gaafa bara 2002 gaafa biyyaa baatu ijoollee na fakkaatan ka amma dadhabanii shamararraa dadhabanii arrabaan beekamtu guutuun isii tan shamara ta'e na xiqqeessaa jirtu guutuun isii gaafa biyyarraa baatu kophee malee biyyarraa baate. Kophee malee biyyarraa baatee takkaa marii makiinaa osoo hin qabatin shamarran teennata biyya arabaa makiinaa itti bitte. Dhugaa rabbii. Makiinaa itti bittee, uffata itti bittee, xurii isaa irraa dhiixee nama isa goote. Dhugaa rabbii dhugaan jirtu.